Alhamdulillahi, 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 kan isaati faaruun jiraata hin duune mootii abbatturuu. Isaatu hunda dura kan saduraan jiru, isaatu hunda booda kan saboodaan jiru, isaatu hunda olii kan saa oliin jiru, faarsi mootii haqaa isaan maala faaruun. Kan deeme faanasaa ni milkaaya hunduu, nagaa fi rahmanni alaa Muhammadu, mararfaata maraaf kan hundumaaf yaadu, goban daachiif samii ifaa akka aduu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, obboleewwan diinii kan bahaaf kan dhihaa kaabaa fi kibbaanii, sin hagaa'u nagaan koo hundumaa keessanii. Gooftaa kalqee kawnii hagayuu galanni, kan filee nuuf kenne kan islaamaa diinii nuuf himee qur'aanaan, walaa taamutunnaa osoo hin argatiin diin islaamaa kana arganne, diin qaalii nuuf kennite qooda kennite fudhatte nun hongeessin booda, erga nuuf kennite nurraan fuudhatinii, milkii ganda sana menuun hongeessinii. Kottu yaa akiikoo gaara rabbii gorii, jireenyi midhaagaan har'aamiti borii, ijaarsa duniyaatiif hin diigini borii, siif toltuus hammaattu addunyaan dhumtuudha, iddoon haara galfii jannata michuudha. Kenna duniyaa dheebuun ganama galgala, akhiraa kennaafoo eenyu tolcha gala? Kaleessaa fi har'as kan boruutu caala, addunyaaf akhiraan eessa wal madaala? Mana abjuu ijaaruuf kan dhugaan diiginii, takka godaananii hin jiru deebinii. Haa yaadaannu boruu lallabaa jabbaarii, guyyaa gaafa boruu dhaabbicha macasharii, deema gaar jannataa kan hojjattan khayrii, gaara jahannamii deemaa warri sharrii. Of gaafadhu ati hoo. Keessaa warra kamii of gaafadha meemee isin warra kamii irkoota isa cabduu addunyaan dagamne daangaa Rabbii kennaa irraan tarkaanfanne qaroomaa sobaatiin kun har'a dagamne osoo qabnu daandii akka waan hin qabne daandiin nuti deemuuf baaneerruu fageenya jannata nuti feenu gatiinsaa jabeenya garuu daandii dhiisnee karaa biraa deemna garuu dhiisnee daandii karaa biraa deemna qulqulluu ummata kan qur'aanni faarsu warra deemsi jara hundi nama gorsu warra amriidinii galmaan gaahuuf obsu godhadhu deemsa kee faana jaarasanii deemsi daagamtoota har'as hin daaginii amri Rabbi isaanii ejjannoodhaan guutuu faan argama Rabbiiti adeemsi isaaniitu hunda kee jaraa.